Akkam jirtu hordoftoota Eella Akaadaamii barumsa keenyaan har'ammoo kan ilaallu qubeewwan Amaaraffaa fi jechoota akkamitti ijaarraa qubee Amaaraffaadhaan kan ilaallu jechoota jalqabaa akkamitti akka ijaarruu fi qubeewwan afaan Amaaraffaa ni dubbisna jechuudha. Qubeewwan kanaan akka haala salphaattiin afaan Oromoo sagalee afaan Oromoodhaan qubee afaan Oromoo wajjin walitti fiduudhaan haala salphaattiin akka qabachuu dandeessanii kan isinii agarsiisu ta'a jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaltanii afaan Oromoo afaan Amaaraffaa akkamitti akka qubeewwan akkamitti akka adda baasuu dandeessanii akkasumas akkamitti jechoota ijaaruu akka dandeessanii hubachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti viidiyoo kana ilaaluu jalqabuu keessan dura laayik gochuun irraanfatina akkasumas chaanalii kanaaf haaraa yoo taatanii chaanalii kana sabiskiraaybii gochuudhaan maatii ta'uun barumsoota adda addaa isinii qaqqaba jechuudha. Namoonni karaa keessoon sirriitti barachuu barbaadan bakkuma jirtanii Amaaraffaa, Afaan Oromoo, Ingiliffaa akkasumas herreega dabalatee bilbila viidiyoo kanarra jiruun bilbiluudhaan karaa immoo waatsaappii akkasumas telegiraamiin barumsa keessanii bakkuma jirtanii teessanii onlaayiniin barachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti yeroo dabarru asuma jalqaba irratti akkuma argitaniin asiin maaltu jira? Qubee Amaaraffaa jira jechuudha. Qubee Amaaraffaa tokko sagalee wajjin dubbifama akkuma kanaan dura isinitti hime akkasumas maatiiwwan torba qaba jechuudha. Qubeen tokko maatii torba qaba. Maatiiwwan torba sagalee afaan Oromoodhaan yeroo kaa'aman immoo jala isaanii immoo sagalee isaanii afaan Oromoon yeroo barreeffamanii jala isaanii jira jechuudha. Kanaaf yeroo gubbaa kana dubbisnee jennu afaan Oromoo kanallee sirriitti maal akkamitti sagalee isaa maal akka fakkaatu jalaan ilaaluu dandeessu jechuudha. Asimmoo akkuma argitanii ittaanee kan jiru qubeewwan isaaniidhaan yeroo jecha ijaarruu asiin qubee Amaaraffaan isa barreeffame asiin immoo qubee maaliin barreeffamee jira? Qubee afaan Oromoon barreeffamee jira jechuudha. Kanaaf qubee tokkoo fi jecha lama ijaaruun kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf jalqaba qubee afaan Amaaraffaa kana sirriitti erga dubbisnee booda gara jechaatti ijaaruu deemnaa jechuudha. Kanaaf si afaan Amaaraffaatti yeroo dubbifamu akkamitti dubbisna? Haa, huu, hii, haa, hee, hii, hoo. Sirriitti ilaala. Amma sirriin deebi'a. Haa, huu, hii, haa, hee, hii, hoo. Amma immoo akkuma argitanii asiin qubee maaliin barreeffamee jira? Qubee afaan Oromoon barreeffamee jira jechuudha. Haa, haagar, haagar, haagar jedha kunis. Haa, haana, haannaa. Asimmoo warra qubee lammaffaarra jiran fuuldura isaanii masmara qabu. Haamaa kana jalqaba fakkaatte huu yeroo dubbachistu yeroo itti dabalamu maal qabdi? Fuuldura isheetti masmara qabdi jechuudha. Kanaaf huu, huu, huulum, huulum, huu, huulet, huulet jenna jechuudha. Sadaffaarratti haa kana miila ishee haa kana miila gadi baafattee gara mirgaatti ni sararamtee jechuudha. Kanaaf maal jenna kana? Hii jenna. Hii, hiidet, hii, hiidet, hii, hiima, hima, hiimaa jenna jechuudha. Afuraffaarratti immoo miila lama gad baafatee miila isarratti sarara akka sanatti hin qabu jechuudha. Kanaaf sarara hin qabu jechuudha. Maal jenna? Haa jenna jechuudha. Haa inni kunii fi haa inni jalqabaaf haa inni afuraffaa jiru garaagarummaa isaa inni kun dheeraadha. Haa. Kanaaf haa, haamsaa, haamsaa, haamsaa. Haa, haalaafi, haalaafi jenna jechuudha.
Qubeen ja'affaan hee jedhamti. Heen kun maal qabdi? Geengoo qabdi jechuudha. Geengoo qabdi. Maal isheerratti? Miila isheerratti geengoo qabdi. Kanaaf hee jennaan. Hee heelan. Hee heelan. Hee heeda. Heeda jenna jechuudha. Ja'affaarratti h jedhamti. H. Kanaaf h kana immoo asii akkuma argitanii mataa isheerratti xinnoo ishee hin jallatti jechuudha. Kanaaf h sagalee ja'affaa Amaaraffaarra jiranii hundi isaanii akka sagalee irra butaadha jechuudha. Himam. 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 Kanaaf dubbachistuu hin qabdu. Himam jenna jechuudha. Hedaar. Hedaar jenna jechuudha. Dhumarratti kan jiran qubeen dubbachistu o warra hoo yookiin immoo hoo. Qubeen dubbachistu afaan Oromoo oodha. Amaaraffaa hoo akkasitti barreeffamte jechuudha. Mataa isheerratti maal qabdi? Akka geengoo qabdi. Hoo. Kanaaf hoo hood. Hood. Hoo hooteel. Hooteel. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Kanaaf haa, huu, hii, haa, hee, hii, hoo. Taanee la, luu, lii, laa, lee, lii, loo. Warri kun qubee lammaffaa Amaaraffaadha jechuudha. La, luu, lii, laa, lee, lii, loo. Asiin afaan Oromoon yeroo sagaleeffamanii asii ilaaluu dandeessu. La, luu, lii, laa, lee, lii, loo. Kanaaf inni kun la. La laggasa. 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 La lammana. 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 Luu akkuma huu jennee kunis maal qabdi? Asii sarara qabdi jechuudha. Fuulduratti sarara qabdi. Kanaaf Amaaraffaa qubee Amaaraffaa sirriitti takka yoo ilaalle maal qaba jechuudha? Amala wal fakkaataa qaba jechuudha. Wanni isaan ofirratti yookiin immoo boca isaanii wanti isaanii haalli boca isaanii amalli isaanii sagalee isaanii wajjin deema jechuudha. Kanaaf luu yeroo jennu asii gara fuulduraatti maal qabdi? Sarara qabdi. Kanaaf luu, luuqaas. Luuqaas. Luu, luulee. Luulee jenna jechuudha. Asii sadaffaarratti lii jennadha. Miila ishee gara bitaatti gara mirgaatti jallata akkuma silaa jennee jechuudha. Lii. Lii, liix. Liix. Lii, liiq. Liiq jenna jechuudha. Afuraffaa laadha. Laa. Laa moo miila tokko jallata. Miila tokko ishee maal hin gabaabbata jechuudha. Laa sagalee dheeraadha. Laa kun dubbachiistu lama. Laa. Laam. Laam. Laa. Laabaa. Laabaa. Warra shanaffaa jiranii qubee afaan Amaaraffaa shanaffaarra jira hundi isaanii miila isaanii jalarratti maal qabu? Geengoo qabu jechuudha. Kanaaf asii immoo lee jenna. Lee. Lee, leelaa. Leelaa. Lee, leebaa. Leebaa jenna jechuudha. Leebaa. Ja'affaarratti lee. Miila ishee isa gara bitaarraa jiru gara keessaan maal qabdi? Geengoo qabdi. Isheen kun lee jenna. Kanaaf warra ja'affaa jiranii qubee irra butaadha. Amma afaan Oromoo keessi lee. Kanaaf lee, leemaat. Leemaat. Lee, lidet. Lidet. Toroffaarra warra jiranii loo. Sirrii maal qabdi?
masmara akkas godhatte geengoo godhatte jechuudha. Loo jenna. Loo loomii. Loomii. Loo loolee. Loolee jenna jechuudha. Loolee. Taanee qubeen Amaaraffaa sadaffaan haa. Ha jalqabaan jirti kunillee jirti. Sagaleen isaanii wal fakkaataadha. Maal isaanii boca isaanii adda addaa jechuudha. Haa, haa, huu, hii, haa, hee, hii, hoo jennee dubbisna. Irraa deebinaa takka. Asiin immoo qubee afaan Oromoo sagalee afaan Oromoon qubee afaan Oromoo sagaleessinee akkas kanaan ilaaluu dandeessu asii. Warra afaan Oromoo beektanii jechuudha. Haa, huu, hii, haa, hee, hii, hoo. Kanaaf haa, haameet, haameet, haameet. Haa, harar, harar, harar. Huu, hunda, hunda, hunda. Inni kun jecha afaan Oromoodha. Hunda. Ittaanee kan jiru hii, hisaab, hisaab. Hii, hiddaa, hiddaa. Kunis jecha afaan Oromoodha jechuudha. Asii afuraffaa irratti haa, haa, hasaab, hasaab. Haa, haaraa, haaraa ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru ja'affaarratti hee. Heen geengoo qabdi akkuma isinitti hime warra ja'affaarra jiranii geengoo qabu. Kunoo afuraffaarratti miila isheen dheeraa ta'an ni gabaabbata. Sadaffaan miilli ishee maal ta'a? Asii fuulduratti ni jallata. Warra lammaffaa jiranii hundi isaanii asii sarara fuulduratti dabalatu jechuudha. Amalli isaanii wal fakkaataa waan ta'eef. Kanaaf asii geenyerraa hee, hee, heeraan, heeraan, hee, heeda, heeda jenna jechuudha. Ja'affaarratti qubee irra butaa yookiin immoo sagalee irra butaa afaan Oromoo sagalee akkasii qabu h, ህዋስ, ህዋስ፣ ህንፃ፣ ህንፃ jenna jechuudha. Torbaffaarratti miilli ishee isa gara mirgaa jiruun gabaabbataa hoo, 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 hooraa, hooraa, hoo, hoomaa, hoomaa jenna jechuudha. Hoomaa. Kanaaf haa, huu, hii, haa, hee, hee, hoo. Ittaanee kan jiru qubeen afaan Oromoo afuraffaarra kan jiru qubee Amaaraffaa ma. Ma asiin qubee Amaaraffaa jira. Asiin immoo sagalee afaan Oromoon jira. Kanaaf ma, muu, mii, maa, mee, mi, moo. Irra deebi'aa takka. Ma, muu, mii, maa, mee, mi, moo. Kanaaf yeroo jecha ijaarru ma asii argitu asiis jirti. Ma, masala, masala. Ma, maraqa, maraqa jenna jechuudha. Taanee muu, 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 muuz, muuz, muu, muulaat, muulaat. Akkuma asis muu maal dabalatti fuuldura isaatti masmara akkasii qabdi akkuma warri kaanii jechuudha. Asii warra sadaffaarra jiran immoo qubee ishee mii, miilli ishee gara mirgaatti jallata. Mii, mii, miizaan, miizaan. Mii, miinaa, miinaa.
Warra afuraffaa miilla akkas gad baafatu garuu miilli isaanii akkasuma gadi dheeratee hafaa jechuudha. Kanaaf maar maaraakii. Warra shanaffarra jiran miilli isaanii maalidha? Geengoo. Miilli isaanii isa jalatti geengoo ni godhatu jechuudha. Meelaat. Meetii. Ja'affarratti warra jiran immoo sagalee irra butaa afaan Oromoo qabu miraaq. Mirat. Taanee warra meeqaffarra jiranii warra torbaffarratti qubee dubbachiistu o warra qabanidha. Moo jenna. Moollaa. Moofaa jecha maalidha? Jecha afaan Oromooti jechuudha. Kanaaf haala kanaan afaan Amaaraffaa qubee yookiin immoo sagalee afaan Oromoo wajjin wal qabsiisuudhaan Amaaraffaas haala salphaan baruun danda'ama, qabachuun danda'ama jechuudha. Kanaaf barumsi keenya irraa kana fakkaata. Namoonni karaa keessoon afaan Amaaraffaa, Ingiliffaa, afaan Oromoo akkasumas herreegaa dabalatee warra barachuu barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa imoon, waatsaappii akkasumas teeleegiraamiin dubbistanii karaa onlaayiniin barumsa keessanii bakkuma jirtanii teessanii sa'aatii isinii mijatuun barachuu dandeessu jechuudha. Amma barumsa biraatti walitti deebinu barumsa keenya kana fakkaataa ture. Nagaan tura.